Akam jirtu daawwattoota Christian Media nagaan hunduma keessaniif haa ta'u. Egaa akkuma beektan torban kana murtiin haqaa maleessa ta'e waldaa makaneessus Finfinnee damee Faransaayitti argamtu irratti mana murtiitiin darbeetu jira. Sanumarraa ka'uudhaan egaa kaawunsiliin waldaa amantoota Itoophiyaa waamicha sagalee waliif haa ta'anuu dabarseetu jira. Nutis sagalee waamichaa Dhaadannoo murtiin haqaa waldaa makaneessus Finfinneetiif haa kennamu jedhu qabannee dhiyaanneerra. Turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Dhaadannichi maal fakkaata? Walumaan kan daawwannu ta'a. Daa'imman lama bashannansiisanii guddisuuf jecha daa'imman maatii hin qabne 200 bittinneessuun qaaniidha. Kamakaaneessus beeta kiristaan goon dhokoomaallo. Murtiin firaaf wal beekumsaan murtaa'u fudhatama hin qabu. Dhugaan mo'ataadha. Makaneessus hawaasa keettaan maaddanaa eeqqana. Ari'atamni waldaa kiristaanaa irra gaaju dhaabatu. Dhugaan kan waldaa kiristaanaa makaneessus. Kamakaaneessus dhigaaf keetoo haqoomte. Waldaa makaneessus magaalaa Finfinnee naannoo Faransaayitti argamuu cufamuu ilaalchisee odeeffannoo qabatamaa qabannee dhiyaanneerra. Turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Akka qaamaan waldaa makaneessus naannoo Faransaayitti argamtutti dhaqnee hubannetti odeeffannoowwan dhedheeraa fi qabatamuu ta'an qabannee dhiyaanneerra. Dabalataan immoo oduuwwan viidiyoo isiniif waraabnellee bor kan isinii dabarsinu ni ta'a. Hammasitti garuu waldaan warra wangeelaa makaneessus magaalaa Finfinnee keessaa naannoo Faransaayitti argamtu sababii nama tokkootiin jechuudha carraan cufamuu yeroo lama irra ga'eetiin jira jechuudha. Murtiin cufamuu itti darbeetiin jira. Kana wajjin wal qabsiisee ibsa ejjennoo waldaan warra wangeelaa makaneessus Itoophiyaa cufamuu waldaa makaneessus Faransaay kana ilaalchisee kennee kan isiniin geenyu ni ta'a. Turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Waldaa warra wangeelaa makaneessus Itoophiyaa bu'uura seeraan hundeeffamee akka biyyattiitti erga sochii eegalee jaarraa tokko ol lakkoofsisee jira. Waggaa dheeraa kana keessatti guutuu biyyattii keessatti waldoolii amantaa 15,000 ol dhaabdee jirti. Waldaan kiristaanaa addunyaalessaa miseensota 1,105,000 kan qabdu of jalatti gurmeessitee kan socho'aa jirtu. Waldaan warra wangeelaa makaneessus baroota kana hunda keessatti waldaan kun tajaajila wangeelaa fi waaqeffannaa qofa osoo hin taane biyya keenyaa fi biyyoota alaa irratti dhala namaa hundumaa irratti tajaajila holistik sarvisii kan jedhamu yaada hafuuraa fi tajaajila misoomaa kennaa akka jirtu ni beekama. Naannoo Faransaay lagaa Sihoonitti kan argamtu waldaan makaneessus erga bara 1987 irraa hundoofte kaasee miseensota 15,000 ol haammattee hawaasa keessa kan jiraattu yoo taatu kanumarraa ka'uudhaan waldaan kun seera qabeessummaa kan qabuu fi kaartaa pilaanii kan qabdu haaluma kanaan. Aanaa fi kutaa magaalaa irraa eeyyama ijaarsaa kennamee fi galmi waaqeffannaa akkasuma biiroon ijaaramee waggoota 26 lakkoofsiftee jirti. Waldaan kun hawaasa gidduu akka jirtu yoo beekames haalli dhugaan amma akka magaalaa Finfinneetti manneen waaqeffannaa fi manneen jireenyaa jiran yoo ilaalame sababni waldaa makaneessus Faransaay lagaa Sihoon adda godhu tokkollee hin jiru. Haaluma kanaan hawaasa gidduu taa'uun amantoota tajaajila hafuuraa cinaatti tajaajila hawaasummaa baay'ee ta'e kennaa kan jirtu yoo ta'u tajaajila hawaasummaa kana keessaa maatii namoota gad aanaa jiraatanii ijoollee 260 fi maatiiwwan 1,000 ol ta'aniif deeggarsa garaagaraa gochaa jirti. Utuu kanaan jirtu sababa quubsaa fi karaa sirrii hin taaneen waldaan kiristaanaa kun akka cufamtuu fi amantoonni ishee akka bittinnaa'an manni murtii kennuun waan hin eegamne akka ta'e ibsamaa jira. Waldaan kunis wanti kun rakkoo mankaraarfamuu guddaa akka ta'etti kan ilaaltu ta'uu ibsitees jirti. Amantoonni mankaraarfamuu kanaan mirga isaaniif sagalee isaanii dhageeffachuun dirqama akka ta'e ibsaniitu jiru. Kanaafuu waldaan warra wangeelaa makaneessus dabalatee waldooliin amantaa kiristaanaa hundumtuu sagalee isaanii tokko ta'uudhaan dhageeffachuu akka qaban, kanaaf furmaata nagaa fi haqaa tajaajila itti gaafatamummaa ta'e akka kennan waamicha goona qeesiyoonaas
ይገዙ ፕሬዝዳንቲ ወልዳ ወረወንጌላ መካነኢዬሱስ ኢትዮጵያ ኢራ እጋዳ ወጥቶ ተከኛ ካናወጁ ወልቀብሲ ሱዳን ዋምቻ ወልዳን ወረወንጌላ ካውንስሊ ኢትዮጵያ ጀቹዳ ባሰን ራከውዳኑ ኢሌ ሰገሌ ዋምቻ ሰገሌ ኢብሳ እርጋ ጉዳ ደበርሱ ደንደው ነሞታ አርገነን ወልትቀምኔ የስነት ጅራ ኢሳንራ እርጋወን ሲንዳውታ ጅርታንሌ እርጋ ገጋሪፊ ራሁበተን አከተሚ አብደና ሁንድምት ከሰኒዩ ከራ ፌስቡክ ከሰኒን ከራ ቴሌግራሚ ከሰኒን ከራ ዋትስአፕ ከሰኒን ሶሻል ሚዲያ ሁንድማን ጀቹዳ ዳደኖ erga mane murti fi murti man murti federala ken kana mormudan akacna da battan isinin janna waldan makaneesus nanno faransayti argam tukun waita amma jero lama murtin cufamu ratti darbet jira oliyanno isa tumuraga fattetu jirti jechuda mane murti wali gala federala ratti kanaf murtin kun akage deramu fundumti ke sambuke da bacchu qabdu ni moda balatan qama nanne achitti argamudan waldatti malaka fakkatu akasuma dangan sagale darbet agamu isan ratti darbelle malaka fakkatu tajajilto ta waldasana fi geggesito ta waldasana hasof sivnetu jirra guya bori kanisinif gaddi famuni ta nordo fasinin janna kanaf ga ibsinu yeroda af waldama kaneesus nanno faransay argamtu qabanne dyan isan kana fakkata wanda wattani fuqa yogoftan isinaye bisu ebifama guya gari ola daimalla ma bashannan sisani guddisuf jech ዳይመን ማቲን ቀምነ ድበለም ብትነሱን ቃኒዳ ከመካነኢዬሱስ ቤተክርስቲያን ጎን እቆማለሁ ሙርቲን ፍራፍ ወልቤኩም ሳ ሙርታው ፍዳታማ ሂንቀብ ኡጋን ሟታዳ መካነኢዬሱስ ወሰከታ ማደናው እቀና አሬ ከመወልደ ክርስቲያን አረጋጁ አዳበ ኡጋን ከወልደ ክርስቲያና መካነኢዬሱስ ተመካነኢዬሱስ ድጋፍ ይተው ቆምቴ